Macaafa qulqulluu daa'immaniif dhiyaate. Dhalachuu Yesuus. Kan barreeffame Edwaard Hiwusin yommuu ta'u, kan ibsame immoo Ermiyaas Fallaqaati. Kontaaktiin keenya www.bibleforchildren.org. Yeroo dheeraa dura Waaqayyoo gara durbee warra Yihuudii miidhagduu Maariyaam jedhamtu ergamaa isaa Gabri'eel jedhamu ni erge. Innis mucaa yookaan ilmaa ni godhatta. Maqaa isaas Yesuus ni jettaan. Innis ilma Waaqa guddichaa jedhamee ni waamama. Inni bara baraaf ni bulcha, ni mo'as ittiin jedhe. Inni kun akkamittiin ta'uu danda'a? jettee dubreen ajaa'ibamtee sun gaafatte. Ani durba, inni kun akkamitti ta'a? jette. Ergamichi ilma sun Waaqayyo irraa akka dhufu isheetti ni hime. Abbaan nama akka hin jirre itti ni hime. Ergamichi durbii yookaan adaada ishee kan taate Elsaabeet umrii ishee dulloomaatti akka ulfooftee Maariyaamitti ni hime. Inni kunis wanti dinqii ture. Yeroo suma Maariyaam Elsaabeetiin daawwachuuf ni deemte. Lamaanuu waliin Waaqayyoo ni galateeffatan. Maariyaam nama maqaan isa Yoosef jedhamutti heerumuuf kaadhimamtee ture. Yoosef Maariyaam ulfaa'uu ishee wayita dhaga'e aaree ture. Namni gara kan biraa abbaa ta'uuf kan hin jiru itti ni fakkaate. Abjuudhaan ergamaan Waaqayyoo mucaan kun ilma Waaqayyoo ta'uu isaa Yoosefitti ni hime. Yoosef Yesuusin kunuunsuuf Maariyaamin kan gargaaraa ture. Yoosef Waaqayyoon amanee ni abboomame. Inni dabalataanis seera biyya isaatiif ni abboomame. Sababa seeraa haraatiin gibira isaanii kaffaluuf inni fi Maariyaam biyya dhaloota isaanii Beetliheemin dhiisanii ni ba'an. Maariyaam yeroon da'umsa ishee ni ga'e. Garuu immoo Yoosef kutaa ishee itti boqochiisu hin arganne. Iddoon bulan hundi isaanii qabamanii turan. Yoosef booddeerra siree horiin itti nyaatu ni argate. Achitti Yesuus ni dhalate. Haati isaa siree horiin itti nyaatu isaa ni cibsite. Tiksoonni naannoo sana jiran hoolota isaanii walitti sassaaban. Ergamaan Waaqayyoo gara isaanii dhaqee oduu dinqii kana isaanitti ni hime. Haadha magaala Daawit keessatti fayyisaan isiniif dhalateera. Innis Kiristoosii Gooftaadha. Daa'ima huccuudhaan maramee siree horiin itti nyaatu irra ciisu tokko ni argitu. Akka tasaa ergamoonni Waaqayyoon galateeffachaa, samii gubbaatti ulfinni Waaqayyoof, lafa irratti nageenyi namoota inni itti gammaduuf haa ta'u jechaa, tiksoonni sun dafanii gara mooraa horii sanatti ni dhufan. Daa'imicha erga arganii booda waa'ee wanta argamaan Waaqayyoo waa'ee Yesuus isaanitti himee namoota argan hundumattu ni himan. Guyyoota 40 booda Yoosefii fi Maariyaam gara mana qulqullummaa Yerusaalemitti argamuu Yesuusin ni fidan. Achitti namni Simoon jedhamu tokko waa'ee ilma sanaatiif Waaqayyoon ni galateeffate. Akkasuma Haannaa hojjetuun gooftaa isheen jaartiinis Gooftaadhaaf galata ni galchite. Lamaanuu Yesuus ilma Waaqayyoo Fayyisaa isa abdachiisame akka ta'e ni beekan. Yoosef simbirroowwan lama aarsaa ni dhiyeesse. Inni kun aarsaa isa seerri Waaqayyoo namoonni hiyyeeyyiin yommuu daa'ima godhatanii gara Gooftaa fidan isa raawwatan dubbatudha. Yeroo ta'een booda urjiin adda tokko namoota ogeessota bahaatti gara Yerusaalemii isaan ni gaggeesse.
Mootiin Yihuudoota inni dhalatee eessa jira jedhanii gaafatan. Nuyi isaaf ni saganna jedhan. Mootiin Heroodis waa'ee namoota ogeeyyii kanneen ni dhaga'e, ni na'e. Innis akkuma Yesuusin argataniin akka isatti himan isaanitti ni hime. Anis isaaf nan sagada jedhee horode. Garuu immoo inni sobaa ture. Heroodis Yesuusin ajjeesuun ni barbaade. Urjiin sun gara mana Maariyaamii fi Yoosef daa'ima haaraa wajjin jiran isa sirrii namoota ogeessota ni argisiise. Sagadaan namooti ogeessota jilbifatanii imaltoonni kunniin Yesuusiif kennaa gatii jabeessaa warqee fi urgooftuu ni kennan. Waaqayyo namoota ogeessota kanneen dhoksaadhaan gara biyya isaaniitti akka deebi'an ni akeekkachiise. Heroodis baay'ee ni aare. Usiin ajjeesuuf ni murteesse. Mootii inni gara jabeessi kun daa'imman dhiiraa Beetliheem keessa jiran hunda ni ajjeese. Garuu immoo Heroodis ilma Waaqayyoo irraa miidhaa geessisuu hin dandeenye. Abjuudhaan akeekkachiifamee Yoosef, Maariyaam fi Yesuusin gara biyya Misiraa yookaan Gibxii nagaadhaan ni fudhate. Heroodis yommuu du'u Yoosef, Maariyaamii fi Yesuusin biyya Gibxiitti deebise. Isaan magaalaa xiqqoo galaana Galiilaa cina jirtu Naazreet keessa ni jiraatan. Dhalachuu Yesuus. Seenaa sagalee Waaqayyoo macaafa qulqulluu kan keessatti argamu Wangeela Maatiyos 1-2, Wangeela Luqaas 1-2. Saaqamuun dubbii keetii ifa hin kenna. Faarsa boqonnaa 119 lakkoofsa 130. Waaqayyo wanta hamaa isa inni cubbuu jedhuun akka raawwanne ni beeka. Adabbiin cubbuu immoo du'aadha. Waaqayyo garuu guddaan jaallata. Kanaaf tokkicha ilma isaa Yesuus cubbuu keenyaaf akka fannoo irratti du'uu fi akka adabamuuf dabarsee nuuf erge. Yesuus gara jireenyaatti deebi'ee gara Waaqa ni deebi'e. Amma Waaqayyo cubbuu keenyaaf nuuf dhiisa. Cubbuu keerraa deebi'uu yoo barbaadde Waaqayyoon akkas jedhe: yaa Waaqayyo Yesuus, akka naaf du'ee fi amma deebisee jiraattu nan amana. Jireenya haaraan akka qabadhee bara baraaf si wajjin akkan jiraadhuuf maaloo gara jireenya kootii kottutti cubbuu kootiif naaf dhiisi. Akkuma mucaa keetii akkan jiraadhuuf na gargaari. Ameen. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16. Macaafa qulqulluu dubbisiitii guyyuma hundaa Waaqayyo wajjin dubbadhu.